Naannoo Oromiyaa bakkoota adda addaatti gareen faashist Abiy Ahmed haleellaa diroonii raawwateen namoota nagaa waldaa keessaa osoo jiran ta'uu namoonni naannoo sana dubbataniiti jirum. Nama waldaa oolee waldaadhaa yaa'u marii xiqqoo qabna jedhanii karama Oromummaa kana akkaataa ittiin buludhamne nageenya dhabuudhaan duraan dursineetu mayyuu nagaa dhabuudhaan erga mootummaan kun darbeen alatti homaata akka waan hundaan jeeqamuu fi akkatti bulu wallaallee otoo nagaa keenya hojjetanii otoo nagaa keenya qotannoo otoo nagaa keenya bulla jennee biyya keenya keessa otoo nagaa hojjennu otoo waa tokko hin taane ammas waama nageenya keenyaa otoo mari'annu lafa guyyaa 3:07 gubbaa kan ta'u dhufee waaquma irraan asii gadiin nutti waan buusee darbate. Ani maqaan koo biyya afaan jedhama. Guyyaa tokkoo guyyaa sangataa waldaa dhalmee mataa waltajjii deemee ilaalchaa hundayyuu kan dhaqee maatiin koos warri koo hundiyyuu ollaan keenyas hiriyyoonni koo hundiyyuu kunoo kan na biratti illee wajjumaan manaa baanee nagaa keenya galu dadhabee. Namoonni dirooniin haleelaman kunneen dhabiinsa wal'aansaatiin gidiraa fi dararaa hamaaf saaxilamnee jirra kan jedhan jiraattonni namoonni lubbuu isaanii darbaa jirus hedduu ta'uu addeessaniiti jirum. Amma waanti yaalamuun qabnu qorichi hin qabnu kunuun lafatti dhumaa jirra. Ammallee ulaan danda'amu yoo jiraate ulaan ittiin danda'ame nu yaalan nu ittiin danda'ame waan tokko kennanii tokko lamaanii nu kennan nu yaalan amma danda'ame akka nutti shilleessin. Warri lubbuun ba'e inni albaata warra sararamu waa ummattii wayii dabalanne kan akka nu gargaaru gargaarsa kadhanna Oromoon bakka jiru isa kana ba'a. Nuti waan beeknu nuti waldaadhuma deemnee samaayidhuma irraan gadi nutti gadhiifane waan isaa wallaallee nuti gadhiichuu keenya malee rukutamu keenyatti nagarree qajeelleedhuma qabachaadhuma keessa maduuf irratti agarree. Nuti simmoo garuu waan jecha kana qabnuuf immoo sinirratti dabarsuu qabna. Itti dabaluunis jiraattonni kun miidhaa nurraa ga'eetiin midhaan fi horii keenya sassaabbachuu hin dandeenye daa'imman keenya waliin beelaaf saaxilamnee jirraas jedhu. Farri hojjetame kunoo harki koo akkasii miilli koos illee akkasidha. Obbolaan koo rukutamaniiru. Biyyoonni koo namni kan lubbuudhaan dhumanis. Kan jiraachaa jiranis jireenya isaanii hin baramne kan du'aa jiranillee hundi isaanii wareegamuu kan irra ga'ellee biyyoonni koo hundiyyuu kan nagaa qabu hin jiru nagaa qabna kan humnaan jedhu hin jiru hundi isaallee kan maduu kana baatee taa'uuf. Lubbuudhaan lafa kana gubbaarraa kan du'an naannoo mana nama soddomaa ta'uu har'allee maduudhaan kan jiran amma na jennee waan tilmaamnee beeknu qabnu kunoo kan koollee ijoollee. Ani qabu naannoo ijoollee kaan horii bobba'an malee naannoo ijoollee 10 olii kan ta'an tokko kunoo harma ootii harrayyuu mucaa wallaalaa haati manaa fi ijoollee otoo waldaa baatu achitti otoo teenye nu immoo wal ga'ii dhaabannee otoo nuyi waldaa yaa'ee uummata yaa'ee nagaadhaaf jiru karaarra otoo dhaabataa jiru nama nagaatti waaqarraa kan nutti gallakkisee har'allee akka taatti ijoollee keenya guddifannu dhabne. Hambaallee dhabnee haati manaa irraa baddalamtee ani immoo rukutamee kunoo lukaa cabeen barattan bahee horii koollee waanan qabullee ro'oota qabullee bahee ilaala dhabee midhaan koollee akkatti ilaala dhabee midhaan koo bineensi fixaa jira horiin koo kan caakkaa bulaa jira hagarraatti illee kunoo nagaadhaan akkattan bahee.